Jawaar ilma qaalii Jawaar nama guddaa gara laafaa nama abbaa nama hundaa ifaanuuf ibsitee dukkana aseente kan dhalchuu dandeettu nuu jecha maseente. Yaa urjii Oromoo kan rabbiin nuun faaye wallaalatu qabee qilinxoo si kaaye osomaa dandeettuu akka feete tahuu miidhaa saba keetii garaan kee hin danda'u. Maal jedhee si waamu bada warqii kiyya ifaa koo sin jedhuu kan halkanii guyyaa damma koo sin jedhuu kagaagura keessaa yoomuu sin dagadhu onnerra na teessaa fakkeenya hin qabdu maalin si fakkeessaa. Jireenya dhuunfaa kee takkaa hin jiraanne namni tokkos takkaa damoosa sin laanne ufuma kan keetiif rakkatee dhiphachaa miidhamaaf gadadoo hunda dhandhamachaa bidiruu nuuf taatee galaana nuun ceetee gadheen si daffarte ufuma si seetee. Oromoodhaaf baate mana hoo'aa keessa jaarsa hin jedhamu jawween dargaggeessa osoo nuufittanuu arrii adii baasee garaan na gubata waa'ee kee yoo kaase. Miidhaan jawween qabu wahii tokko lama jiraachuu danda'a innis akka nama umrii isaa guutuu Oromoodhaaf laatee haadha warraa qaalii nuuf jecha gate harmee isa dhaltes nurratti dagate. Oromoo koo maali nuuf jecha gate bar jawween ilma qaalii tokko dhibba caalu maqaan Oromoodha eenyu hin wallaalu jaalala nuuf qabu mul'isee ol baasee ilma isaatittis Oromoo moggaase. Nuti hoo Oromoo jawweedhaaf maal goone diinaf kennine kaa akka horii foonee osoo inni jedhuu abdiin koo Oromoo mee eessa jiralee bannee jirra qomoo nuti itti taanee qoree dhoqqee keessaa waa'een jawwee kiyyaa gubee na bubeessa. Seenaa jawwee kiyyaa akka qoradhetti nama isa beeku akka gaafadhetti jabaadha uumamaan onneen isaa guutuu lubbuun saba isaa biratti hin duutu ammas hin dalagu waan dabaafii jira jawween homaan ta'u rabbiin bira jira. Meediqoo ol ka'ee seenaa kee lakkaahu silaa anuu himee fixuu hin danda'u tokko jedhee kaasa isa biyya alaa takka jedhaa isin lakkaahana jalaa. Biyyarraa baqatee erga achi bahee rakkinaaf gadadoo hundumaa dandahee baratee xumuree firii argamsiisee Oromoodhaaf jedhee isa sanis dhiise. Ol ka'ee dubbate dubbii ajaa'ibaa eessaa akka dhufteef baay'ee nama dhiba aayaam Oromoo farsee jechuudhaan jalqabee Oromummaa isaa ifatti lallabe dubbiin kun diina hedduu mataa jeeqe guyyama sanirraa faranjiin nu beeke jawween keenya gamni daandii nuuf akeeke. Arfaasima wajjin harka wal qabanii nuti Oromoodha jechuu lallabani lallaba isaanii ummanni dhagahee jechi jaraa suni addunyaa wal gahe. Duubatti hin jenne jawween keenya xaaree mana Oromoodhaa OMN ijaare ijaaf gurra ummataa jechuudhaan moggaasee rakkina Oromoo addunyatti ol baase. Osoo asiif achi hundumtuu arrabsu jawween keenya qaaliin dhugaa tokkoon dabsu jibbamaa qeeqamaa miidiyaa guddisee wayyaanee hin kufne aangorraa kuffise. Osoo moggaasaniif maqaa shoror keessaa wayyaanee buqqisee 4 kiiloo keessaa galma sobaa raasee ka dhugaa ijaaree halkan guyyaan jenne yeroo hunda xaaree. Seenan kee guddaadha himamee hin dhumu sitti ol nu baase kan dhoksaan nu tumu waraabessa guyyaa afaan nurraa qabdee dhugaan kee tuuladhaamaaf iyyuu dadhabdee. Dhugaan kee tuuladhaamaaf si iyyuu dhabdee. Maaloo iyyi dhugaamaaf calliftee teessa jawween nuuf haa bahu mana hidhaa keessaa osoo dhugaan jirtuu sobni nu darartee maal taaree jawwee qaalii namararte. Abshir jawwee kiyya hidhallee hin baata mootummaa sin taata Oromiyaa keessa nagayaan bobbaata biitan teetuma ilmaan Oromootiif situ baasa gumaa.